Yeroon keessa jirru yeroo artiin islaamaa daraaree dagaagee atootee latee mul'atee ifatti bahee akka biiftuu barraa qabarii ganamaa soora qaamaa qalbiitiin addunyaa dhuunfateedha. Artiin miira calaqqee yaada sammuu bulgaafannaa quuqaa garaa yaadachiiftuu sona seenaa akeektuu fuullee egereetii fi miiltoo karaa dheeraati. Maatiin gaariin barsiisee leenjisee eebbisee namooma guutuu nama goonfachiisa. Egereef qopheessee icciitii qaroominaa namatti kudhaama. Gameeyyiin maatii gaarii irraa dhalatanii ilmii diinii islaamaa qayyabataa haalaaf amalaan guddatan. Munshid Hamzaa Najjaashii fi Munshid Hilwaa Najjaash faana ejjata faanuu abbaa isaanii suufanii ergaaf ergama jaraa simboo walalootiin kabanii naatoo yeedalootiin faayanii nashiidaa mata dureen isii hinaaffaa jettu geejjiba artii islaamaatiin fe'anii dhufaa jiru. Muka hiddi mi'aayu baalli mi'aaya jedha Oromoon yoo mammaaku. Munshid Hamzaa Najjaashii fi Munshid Hilwaa Najjaash gameessa sagalee kiilolee Munshid Najjaash Muhammadii fi maatii isaatu qaree artii islaamaatti naalchee dhalootaaf gumaache. Nashiidaan munshidoota lafaa dhufoodhaan dalagamte. Lakkoofsa biyya keenyaatiin caamsaa 12/9 bara 2017 lakkoofsa faranjootaatiin Meey 20/5 bara 2025 yookiin guyyaa kiibxataa ollee galgala akka biyya keenyaatti sa'aatii 2 akka Suudi Arabiyaatti sa'aatii 8 akka Dubaayitti sa'aatii 9 akkasumas akka Awurooppaatti guyyaa sa'aatii 9 irraa gama toora marsaalee hawaasummaa appilikeeshinii iimootiin gamtaa furtuu islaamaa irratti kan eebbifamu yoo ta'u affeeramtoonni sagantaa kanaas Sheek Amiin Ibroo, Sheek Jamaal Aliyyi, Sheek Alii Jimmaa, Sheek Jamaal Haajii, Ustaaz Abdallaa Idriis, Munshid Ismaa'il Abdallaa, Sheek Abdusalaam Kadir, Sheek Ibsaa Hasan, Sheek Miikaa'il Huseen, Ustaaz Abdallaa Ahmad, Ustaaz Ammaar Sheek Amiin, Ustaaz Anas Muhammadii fi Ustaaz Abdurrahmaan Huseen dabalatee hayyoonni seenaaf saayinsii hedduun isaanii hirmaattota sagantaa seena qabeessa kanaati. Mata dureen nashiidaa hinaaffaadha. Hurruma yaadaa calaqqee keessoo sammuu daa'immanii michuu gaarii mijuu asheeta qulqulluu gorsa surrii galaa egeree ilmaan islaamaati. Hinaaffaan dhibee nyaattuu qaamaa qalbii ilmaan namaati. Akkuma kaleessa ilmiin diinii islaamaa ambiyootaaf sahaabota sheekotaaf aalimman looyii qalama itti bartuuf kitaaba riqaa taasifatee irra tarkaanfatee as gahe ilmaaf ilmoo ofii diin barsiisee hubachiisee egereef qopheessuun dirqama maatii islaama hundaati. Hinaaffaadha. Biqiltuu dhugaa dhangaadha maqabeessa dandama tole. Dubbii hasaasa keessoo irbuu keessi fagoo egereedhaaf kudhaamame. Lakkoofsa biyya keenyaatiin caamsaa 12/9 bara 2017 lakkoofsa faranjootaatiin Meey 20/5 bara 2025 yookiin guyyaa kiibxataa ollee galgala akka biyya keenyaatti sa'aatii 2 akka Suudi Arabiyaatti sa'aatii 8 akka Dubaayitti sa'aatii 9 akkasumas akka Awurooppaatti guyyaa sa'aatii 9 irraa gama toora marsaalee hawaasummaa appilikeeshinii iimootiin gamtaa furtuu islaamaa irratti dhaloota booqaa artii hunachiifna hiddaaf sona islaamummaa artiidhaan gabbifna.